Obsa, baga baatii Ramadaanaa ji'a kabajamaa ulfaataa kanaan si ga'e. Hunduma keenyaahuu baga ji'a araaramaa kanaan nu gahe. Abboo har'a yeroo mudawwara ziq itti gootee deemtu san nama sheyxaana sodaachisuuf deemtu fakkaattami? Ee egaa sheyxaana numaan baareessa kaa. Aboo duuba yeroo namni salaatu dhiistee amma yeroo karaa masgiidaa deemtu akka raayyaan baanu nama sheyxaanni gadi haa lakkifamu jettee hiriira bahuuf deemtu fakkaatta akkam? Lakkii bar hanguma inni hidhame kana ibaadarra jabaanneeti akka lamuu irraa garan galleetti du'aa'ii godhannee akkasitti itti fufna jenneeti karaa masgiidaa deemuu jirra. Duraan ati numa salaattaa zabana kana akkami maaltu si hambise? Aboo ani dur gaa sheyxaanni haa hidhamu jedheetiin subirraa hanga Ishaa'ititti basmala duraati irrattin salaataa bahe. Akkasuma sheyxaanallee hiisisee isinillee salaachisee tiyyaa manattin gale kaa. Akkuma qeerroon Oromoo yeroo duraan san qawwee dura dhaabbattee hiriira baatee biyya bilisoomsitee amma manatti galtee Amaaraa hiriira ofirratti baafte sani. Ofirratti. Yaa. Hay duuba ammaan tana nuti maaliif sheyxaana hiisistan jenneeti hiriira isin irratti baane jechuudha? Akkas taanan masgiidaa nu baaftanii mitiiree? Dubo isinumaatutu ji'a 11 guutuu du'aa'ii gootanii salaata salaattaniin sheyxaana hiisistanii masgiidatti nu nayxani egaa nutis waan kana waan lafatti harkanne jecha waan lafatti harkatan ittiin yaamamuu eenyu jibba saahibii. Akkamitti? Egaa waan lafatti harkatan ittiin yaamamuu eenyu jibba isinumaatutu itti nu naqee saniifi ittiin if yaamu jira. Akkamitti? Lakki lakki maal seete beektaa lameen keessan keessaa tokko dhaqee salaatuun gaari ture garuu ammoo isin lameenuu wal fudhatanii yoo waliin dhayxanii salaatanis hedduu takka bareedaadha. Jidduu tana sin arkuuti qooyi ati silaa eeysa oolta? Shaqaxumaa fi masgida jidduudhaan dalaga beektaa. Daldala maalii? Takkaatuu masgiidatti sin agarre eessa salaatta? Lakki lakki siitu hin arkin malee ani suma arka guyyuuti. Bakka tamiin salaatta? Ana? Yaa. Lakki ani wardiyaadha ani kopheedhaan eega. Haa. Iddoo kanatti edaa kanaafin irraa kophee yeroo baafadhee ol seenee gadi ba'u dhabaan ture? Ee bar maal seete maal seete bar sheyxaanaatu kan na godhe sheyxaanatu kan na godhe ammaan amma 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 inni inni amma inni sheyxaanatu kan na godhe beektaa ammaan tana gaa baatiin baatii ramadaanaatti sheyxaanni waan hidhamee jiruuf icciitii tana nin baasa. Maali jedhan? Edaan ka salaata na dhoorkaa ture sheyxaanni tokko isaahu. Ha! Sheyxaana kanaa edaa kan salaata si dhoorgaa ture. Eh? Maal jettan? Maal jeetan? Wanni jechuu jirru bar si hiinaa si hiisifna ammaan tana si hiisifna jechuu jirra. Lakki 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 maa na hiitan? An nan dhiinaati. Dhiistee amma? Dhiise dhiise maa na hiitan ani? Lakki si hidhuu qabna hanga sheyxaanticha si waan san si goosisuu ture hanga fiddutti sheyxaanticha guddaa san hanga fiddutti si hidhuu qabna. Maa na hiitan lakki? Maaliif maaliif maa na hiitan? Amma dhiise maal na hiitan? Akka manni hidhaa akka manni hidhaa Akka manni hidhaa hin onneef. Akka manni hidhaa hin onneef.